protect the families and the children in this church. In Jesus' name, amen. itti fuftanii deemuudhaaf jalqabdaniittu amma garuu kan barbaachisaa inni qulqulleessaa dabas. Macaafa qulqulluu harkaa wal qabdanii wangeelaa Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 9 kaasnee dubbifna. Egaa yommuu kadhattanii yaa isa waaqarraa jirtu abbaa keenyaa maqaan kee qulqulluu ta'ee haa eegamu. Mootummaan kee haa dhufu. Jaalalli kee waaqarratti akkuma ta'u akkasuma immoo lafarratti haa ta'u. Isa kudha lamarra jiru akkasiin na wajjin dubbattan hin barbaadu. Akkuma nuyi warra nu yakkaniif dhiifnee yakka keenya nuuf dhiisi jedhame. Akkuma nuyi warra nu yakkaniif dhiifne yakka keenya nuuf dhiisi. Hubannaadhaan jedha. Yoo isin dhiisuudhaaf baattan abbaan keessan inni waaqarraa isiniif hin dhiisu. Ana caafatti. Yesuus Kiristoos not guilty jedheet kan inni murteessu waa'ee keenya. Utuu duunni nuuf ta'uuf jiru. Kanaaf waa'ee dhiifamaa yeroo yaadnu akka salphaatti miti. Waaqayyo irra daddarbaa keenya uniif nuu dhiise waan ta'eef. Dhiifamni gaa isuma itti gaafatama qabu. Nama ajjeese manadhaa keessa jiru tokkooni du'a nama eeggatu tokko dhaqanii qulfii bananii manadhaa keessaatii bayi ati bilisa baateetta akka jechuuti. Isin galeera. Namaaf yeroo dhiifnu nama hidhame hidhaasaa hiikuu jecha. Yeroo namaaf dhiifnu nama silaa du'i maleef tokko du'a keessaa hambisu. Hiikaansaa what forgiveness does not mean. Dhiifama gochuu jechuun maal akka hin ta'e tokkoffaa. Dhiifama gochuu jechuun cubbuu namaa sanaa haguuguu jechaa miti. Yookaan irra daddarbaa namaa sanaa akka hin jirree sobanii fakkeessu miti. It is not pretending. Isin galeera. Yakka namaa sana yakka ta'uusaa hubachiisuudhaani dhiifama gochuudha malee lakki sun akka hin jirreetti yookiis immoo namni sun akka hin yakkinetti duuchaamatti utuu hin beekin yookiis immoo wanti kun kana gochuu barbaadeetti isa jedhamu miti. Diinota keenya jaallachuuf waamame fira keenya waamti. Diinonni keenya jaallachuu isaanii garuu waa'een isaanii nurratti hundaa'u. Kanaaf innoo qalbiin diddiirranne maaliif ananii an dhiifama godhaafii jechuu nurra jiru. Dhiifamni isa sanarratti hundaa'a miti dhiifamni unirratti hundaa'a. Kanaaf dhiifama gochuun barbaachisaadha.
Amen.